akkaataa gaaffii keessaniitiin beeksisa yeroo itti odeeffannoo barannu yookaan immoo waan garagaraa online search goone yeroo fayyadamnutti beeksisa garagaraatiin nu rakkiseera. Kanaaf beeksisa kana akkamitti ofirraa cufuu dandeenya kan jedhu irratti hundaa'ee waan isin hojjedheef. Kanaaf maal kan jedhu barbaanna jechuudha. Gubbaarraa gadi buusnee settingii bilbila keenyaa keessa seennaa jechuudha. Kanaaf settingii bilbila keenyaa keessa seennaa. Kana yeroo kana akkaataa maal kan jedhu irra seennaa jechuudha. Hotspot and connection kan jedhudha bilbila kiyya irratti isa kana jechuudha. Akkaataa bilbilaatiin garaagarummaa qabaachuu danda'a waan ta'eef kan maal jedhu barbaaddattan jechuudha. Isin gubbaa kanarratti iddoo searchii kanarratti private DNS jettanii search gootanii jechuudha. Ani immoo kiyya isa kanarra waan jiruuf iddoo hotspot and connection kan jedhu kanarra waan jiruufi kanuma kilik godhee gara keessaa seenaa jechuudha. Private DNS kan jedhu kanarra seentu jechuudha. Erga private DNS kanarra seentanii immoo maal kan jedhu ofii kanarra yoo jiraate garami jijjiirtu jechuudha. Private DNS provider hostname kan jedhu kanarratti jijjiirtanii erga sarara jijjiirtanii maal jettanii barreessitan jechuudha. dns.ad.adguard.com iddoo kana jidduu ispeesiin tokko illee hin jiru jechuudha. ad.guard kan jedhu kana gidduu ispeesii yoo galchitan waan ta'eef hundi isaatu qubee xixiqqaadhaan barraa qubee guddaadhaan isin barreessitan isin hojjetu waan ta'eef bifa argaartan kanaanii barreessitu jechuudha. Erga bifa kanaan barreessanii save gootu jechuudha. Kanaaf save irratti cufaastu. Erga bifa kanaan beeksisa garaagaraa ofirraa cufne beeksisa yeroo itti odeeffannoo barannu yookaan immoo waan garaagaraa online search goone yeroo fayyadamnutti beeksisa garaagaraatiin nu rakkiseera. Kanaaf beeksisa kana akkamitti ofirraa cufuu dandeenya kan jedhu irratti hundaa'ee waan isin hojjedheef fakkeenyaaf gara kiroomii tokko deemee sartifikeetii yeroo fudhannutti beeksisa tokko malee akkamitti barnoota keenya barannee sartifikeetii fudhachuu dandeenya kan jedhudha. Beeksisa tokko malee yookaan beeksisa tokko osoo nutti hin dhufne qattitaa waan fayyadamuu barbaannu san taargeetii waan barbaannu san fayyadamnee beeksisa tokko malee tokko darsee yeroo seennu bifa kanaanii beeksisa tokko malee waan fayyadamuu beektan taargeetii fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf bifa argaartan kanaanii taargeetii fayyadamaa ofirraa cufuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf daataa analaayisii kanarra yeroo keessa seennutti bifa argaartan kanaanii fayyadamuu dandeenya jechuudha.